shaggar jennee kara hojit yoo seennu kaayyoon keenya yeroo dheeraaf ummanni keenya kan hin arganne magaala hammayyaa nuuf barbaachisaa jennee hojii jalqabne. Waggaa 3 duraan magaalli hammayyaa maal akka ta'e ibsaa turre. Biyyoota guddatanii keessatti magaala hammayyaa waan qabaniif dinagdee oomishanii magaala hammayyaa waan qabaniif teknoolojii uummata isaaniif kennanii magaala hammayyaa waan qabaniif qabeenya isaanii beekanii bulchanii magaala hammayyaa waan qabaniif haqaa fi walqixxummaa uummata isaaniif kennanii sadarkaa ammaa addunyaa irratti yoo ilaaltan biyyoonni magaalaa hammayyaa qaban baay'ee dorgoma qofaa odoo hin taane eenyummaa isaanii guddisanii jireenya uummata isaanii hundee'an jijjiiraniiru. Haa ta'u malee sadarkaa naannoo Oromiyaatti lakkoofsa magaalaa qabna malee magaalaa hammayyaa waan hin qabaanneef ummanni keenya lakkoofsaanis bal'inaanis guddaa yoo ta'e illee magaalli hammayyaa iddoo hin jiraannetti kan barbaanne gochuu hin dandeenyu. Magaalli hammayyaa faayidaan isaa baay'ee guddaa waan ta'eef erga jijjiiramni haqaa sadarkaa biyya keenya keessatti raawwatame booda mootummaan Oromiyaa gaafii uummata kiyyaa deebisuuf magaalli hammayyaa naaf barbaachisaa. Magaala giddugalaa gaafii uummata isaa kan deebisu naaf barbaachisaa jee shaggar hundeesseera. Yeroo baay'ee akka yaadamutti yaadonni keenya kan dogoggoran waan ta'eef malee magaala qonnaan bulaa hammatee hin deemne magaala jechuu hin dandeenyu. Magaala jechuun qonnaan bulaaf, qonnaan bulaa jechuun magaalaaf akka ta'ee sirriitti beekamuu qaba. Magaalli qonnaan bulaaf giddugala gabaatii, magaalli qonnaan bulaaf madda teknooloji'aa, magaalli qonnaan bulaaf jireenya isaanii kan itti fooyyessanii, magaalli qonnaan bulaaf tajaajila gaarii kan itti argatanii. Kana malees qonnaan bulaan magaalaaf barbaachisa. Qonnaan bulaan magaalaaf nyaata dhiyeessa. Jiraattonni magaalaa hundaa isaan oomishanii miti kan nyaatan. Jiraattonni magaalaa hundaa qonnaan bulaan kan oomishe kan nyaatanii. Wabii nyaataa magaalaa keessatti mirkaneessuuf qonnaan bulaan keenya gahee guddaa qaba. Kana malees magaalaa keenyaaf qonnaan bulaan gahee guddaa qabu humna namaa dhiyeessuu irratti. Kanaafuu magaalaa fi qonnaan bulaan adda baasuun baay'ee dogoggora guddaa. Yeroo sirnoota duraanii keessatti qonnaan bulaa kabajuu dhiisanii magaalaa qofaa kabajanii qonnaan bulaan keenya mirga isaa kabajamuu qaba jedhamee riformiin erga gaggeeffame booda amma magaalli keenya qonnaan bulaaf xiyyeeffannaa adda kennee hojjechaa jira. Shaggar erga hundaa'e booda hundeen keenya qonnaan bulaa waan ta'eef hojiin keenya yaadni keenya yaada duraanii waan hin taaneef yaadni keenya ejjennoon keenya yaada hammayyaa waan ta'eef qonnaan bulaaf hojii gurguddaa hojjenneerra. Leenjii hubannoo uumuu kenneerra. Qonna keenya hammayyeessuuf sheedii 16,000 caala ijaarreerra qonna hammayyeessuuf. Kana malees qaqqabummaa misooma hawaasummaa qonnaan bulaa jijjiiruu irratti barnoota lakkoofsaan 300 caala, hospitaala 3, kellaa fayyaa, buufata fayyaa baay'ee waggaa 3 keessatti hojjenneerra. Kana malees bu'uura misoomaa Shaggar Grand Road jennee daandii guddaa galaan jalqabee kuraa Jiddaa walitti kan fidu amma immoo marsaa itti aanutti kara sulultaatti itti aanee kara sabbataatti itti aanee kara galaanitti marsinee kan itti deemnu daandii guddaa kiiloomeetira 150 caala karoora baasnee kara hojiitti galchineerra. Kana malees
kallattii an qonnaan bulaan keenya fayyadamuu qaba jennee gamoo qonnaan bulaa kuraa jiddaarratti bara kanammoo ijoollee qonnaan bulaaf gamoo imaaxaa jennee kooyyeerratti fuurirratti gamoo ijaaraa jirra. Kana malees qa'ee hammayyaa qonnaan bulaa jennee biliyoona 20 caala karoora baasnee mana jireenyaa wanta hundaa kan itti argannu iddoo jireenya hammayyaa yeroo darbee jalqabsisneerra. Kana malees sagantaa arraa mana suuqii yookiin mana daldalaa 1,000 qonnaan bulaa keenyaaf arra dabarsineerra. Kana malees dhaabbata tokko wajjin sagantaa baay'ee guddaa kan ta'e qonnaan bulaa 10,000 mana isaanii deemnee lukkuu 50 isa wajjin kan barbaachisu kennuuf sagantaa qopheessinee karaa hojiitti seenneerra. Kun kan agarsiisu hangam shaggar qonnaan bulaaf xiyyeeffannaa kennee hojjechaa akka jiru. Jijjiiramni siyaasaa biyya keenya keessatti gaafii qonnaan bulaa magaalaa keessatti galchuu irratti hojii kan hojjennee waan ta'eef ani kanarratti sagantaa irraa sirriitti hubannee kaayyoo isaa sirriitti hubannee raawwachuu qabna. No akka magaalaatti teknoolojii kana fakkaatu'aan sagantaa tarsimoo qajeelfama qopheessinee isiniif dabarsineerra. Kana sirriitti beekamuu kan qabu nu kan dabarsuuf waan barbaanneef qofa odoo hin taane nu kan dabarsine jireenya keessan jijjiiruufi sagantaa kana kan qopheessine. Lammaffaarratti sagantaa irraa kaayyoonsaa qonnaan bulaan keenya qabeenya horachuu qaba waan ta'uufi kana kan isiniif kennine. Yeroo baay'ee dinagdee keessatti akka jedhamutti qaamni oomishee gahee guddaa qaba dinagdee keessatti. Nu bira siyaasaan duraanii hamaa waan ta'eef sirna dunaarii baay'ee hamaa waan ta'eef isin ji'a 3 oomishtanii dallaalaan tokko guyyaa tokko ofee isin jala fudhata. Sirnatu akkas go'e. Sirna sana amma isiniif cabeera. Hanga ammaatti sirni kun hamaa waan ta'eef qabeenya horachuu isin hin dandeenye. Mana daldalaa argachuu hin dandeenye. Waan hin hojjenneef miti. Isin hojjettanii qabeenya keessan sirnatu waan isin jala fudhateefi. Gabaa isiniif waan hin qopheessineefi. Mirga isiniif waan hin kennineefi. Isin qabeenya akka horattan waan hin barbaanneefi. Kaayyoon arraa sirriitti beekamuu kan qabu qabeenya akka horattan waan barbaanneefi. Guyyaa arraarratti shaggar qonnaan bulaa keenya 1,000 abbaa suuqii gooyeera. Abbaa mana daldalaa gooyeera. Kun hiikni isaa baay'ee guddaa. Qabeenya qabattaniiru. Amma humna qabdu. Qabeenya argattaniiru. Kan barbaaddan hojjechuu dandeessu. Qabeenya argattanii teknoolojii barbaaddan argachuu dandeessu. Humna argachuun jechuun baay'ee guddaa. Hanga ammaatti humna waan hin arganneefi rakkoo keessa kan seentan. Kanaafuu kaayyoon isaa humna akka argattan beekamuu qaba. Sadaffaarratti kaayyoon sagantaa irraa dinagdee keessatti isin galchuu waan barbaanneefi. Dinagdee keessatti galuu qabdu. Yeroo baay'ee in oomishtuu malee in jijjiiramtan. In beeknaa qonnaan bulaan keenya isa malee kan oomishu hin jiru. Isa malee kan rakkatu hin jiru. Isa malee yeroo hunda qonna isaa qootee waggaan qonna keessa jira. Haa ta'u malee dinagdee keessatti seenuu hin dandeenye. Maaliif gabaa keessa akka hin seenne isaan go'aniiru. Sirnatu isin gabaa keessa akka hin seenne isin go'aniiru. In oomishtuu malee gabaan deemtani. Gabaa yoo deemtanillee mooraalii guutuu ammiti kan deemtan. In oomishtuu malee gurguruu hin dandeessan. Gabaan kan keessan waan hin taaneef, iddoo gurgurtaan kan keessan waan hin taaneef, kanaafuu kaayyoon arraa mana daldalaa
gabaa 1,000 isiniif kennineerra. Kana jechuun namni 1,000 gabaa keessa seenaa jechuudha. Qonnaan bulaan 1,000 gabaa keessa seenaa jechuudha. Gabaa keessa yoo seentan yoo barbaadan kan oomishtan gurgurtu. Yoo barbaadan kan oomishamee gurgurtu. Yoo barbaadan iddoo biraarra fiddanii gurgurtu. Gabaa keessa seenuun jechuun dinagdee keessatti hiika guddaa qaba. Dallaalaan odoomaan oomishin gabaa keessa seentee machaa jirti miti. Maan oomishte dallaalaan omaan oomishte mi? Kan oomishee qonnaan bulaan kan gurguru dallaalaa. Kan oomishee qonnaan bulaan kan gurguru Aysuuzuu kan qabu omaa adoon oomishin. Soo guyyaa arrarrat shaggar isin gabaa keessatti akka galtan isin gooyera. Baga gammaddan baga guyyaa kan argattan. Umarrat sagantaa kan adda kan isa goo'u hirmaachisummaa hirmaannaa dubartootaa gidduugaleessa goonee hojjenneerra. Kana keessatti hirmaannonni dubartoonni akka kana keessatti faayidaa akka argatan go'aa waan jirruuf shaggar walqixxummaarratti shaggar giddugaleessa dinagdee babal'isuurratti mul'ata isaa waan ta'eef kaayyoon sagantaa irraa kan akka ta'e sirriitti akka beektan barbaanna. Kanaafuu carraa kana keessatti mana arraa isiniif kennineef akka magaalaatti nu biliyoona 2.2 kaffalla mana kanaaf kana hunda kaffallee gurguruu dandeenya. Gurguruun barbaannu nu qarshii caalaa kabaja guddaa isiniif qabna. Nu qarshii caalaa kaayyoo qabna waan shaggar jalqabameef. Shaggar kaayyoo waan qabuu fi qarshii sadarkaa kanatti 2.2 billion suuqii 1,000 baasee arraa isiniif kan kenne jechuudha. Kanaafuu kanarratti ani sirriitti beekamuu kan qabu kana isiniif kan dhiyeessine teknoolojii kanaan kan dhiyeessine namoonni fudhatan hunda akkasitti akka beekaman kan goone haqaan qonnaan bulaatu argachuu qaba waan jenneefi. Kanaafuu isin keessa qonnaan bulaa odoon ta'in yoo seenee isin keessa kashlabbee daandii irratti asiif achi kan deemtu kan seente yoo taate guyyaa tokkollee odoon qootiin mana yoo finnu qonnaan bulaa namni jiru yoo jiraate itti gaafatamummaan amma booda kan keessanii jechuudha. Itti gaafatamummaan amma booda kan keessanii jechuudha. Nu itti gaafatamummaa keenya sadarkaa kanatti teknoolojii fayyadamnee isiniif dabarsineerra. Amma booda kaayyoo isiniif ibsee raawwachuu qofa miti. Isin keessa maqaa qonnaan bulaa siyaasaatiin namoonni jiraatan jiru. Isinin qottu, isin qonnaan bulaa odoon ta'in qonnaan bulaa jee carraa qonnaan bulaa gidduutti dhufee kan fudhatu jira. Namoota sana harka isaanii kutuu qabna. Namoota isaanii balleessuu qabna. Nu qonnaan bulaa wajjin guddanne qonnaan bulaan maal akka ta'e beekna. Kanaafuu ani amma isiniif dhaamsa kiyya dabarsuun kan barbaadu wanna kana sirriitti fayyadamuu qofa miti. Kana keessa kan seene dogoggoraan kan jiru yoo jiraate waajjirri kiyya jira, ani nan jira, odeeffannoo nuuf kennuu qabdu. Namni tokkollee maqaa keessaniin akka duraanitti qabeenya keessan fudhachuu hin qabu. Kanaafuu kana jechuun barbaada. Ammas bagammanne jechuun barbaada. Iddoon ani dhufe bulchiisa magaalaa Sabbata Aanaa Meettaatti irraa dhufe guyyaa irraa kanagaa iddoo kanarratti argamneetoo caarraa guddaa hankaleessa nagarre arguu keenyaaf maqaa akootii fi maqaa guyyaa har'aa qotee bulaa keenya har'aas ga'an hundaafuu guddaa galateeffachuun barbaada. Kanaaf mootummaan har'a baasii guddaa nu baaseetoo uummata kana gammachiisu qotee bulaa kiyya gammachiisuu nan barbaada jedheetoo qotee bulaa duuba namni tokkorree tana sirnoonni kaleecha isa garagalee ilaalle kana har'a moo keenya ta'uu isaati kan beeksisu
Ardhammoo qotee bulaa kiyya mata duree jedheeto mata dureedha fidee dhufeeto isa kalee magaalotarree arguu hin dandeenye keecharree ba'uu hin dandeenye magaala bal'oo kanatti fideeto iddoo kanarratti carraa nu kennu isaatiif akka daldalannee bunuu nu goosisuu taatiif gammachuu guddaan anarraayis har'a qotee bulaa har'a ol ga'e kana hundaafu gammachuu guddaatu dhagama. Kanaaf gammachuu kana immoo hoonani jedhu immoo nu bichaama toorri nu duuba jirurre gammachuu guddaa qaba. Maal borga nama carraan isaanis wanna ga'uuf erga tokko wanni hunduu ta'uu wanna taasisu maali mootummaan kun karoora inni qabu qotee bulaadhaaf yaadni inni yaadu wanna guddaa ta'eef jecha. Kanaafuu yeroo ammaa kana keessatti akka biyya keenyatti irratti mata duree wanni akkanaa jechuudhaaf ani dubbadha omtuu nan qaane jecha daldalaa jedhamee wanni godhame hin jiru jecha. Har'a immoo kana arguu kiyya ani sirna baay'een argee baay'een darbee bulees tureen jira garuu anaaf guyyaa har'a dhalootati ummata as jiru kanaaf irree warra as jiran kun irree carraa guddaa isaaf gammachuu guddaa akka ta'uuf jecha. Keessattuu immoo shamarroonni haadholee manguddoo walitti yaaseeto walitti fideeto kootaan kaleen argadha amma kinoo guyyaan keechan jedheeto fidee dhaabuu isaatiif ani mootummaa kana guddaan kana jedhee kan hin jedhamne galatuu guddaan godhaaf jechaadha. Yaanarraa guyyaa gammachuuti baay'ee gammannee jirra. Anarree ana miti haati suuqii haadha kooti. Isheen lafa akka malee irraa fudhatamee ture. Wayyaaneen baay'ee lafa irraa fudhatee ture. Amma immoo mootummaa keenya kun baay'ee gammanneerra. Kana nu agarsiisuun isaatu suuqirraa argachuu baannu gammanneerra. Baay'ee nu gammachiise. Ammas taanaan immoo yaa suuqii arganne kanatti akka ittiin guddannu akka durii sana oduun ta'in akka ittiin guddannu ijoollee baay'ee qabdi isheen nama 13 qabdi. Wayyaaneen hidheetirraa fudhate lafa amma immoo mootummaa keenya kan argaarra nu bulchu hamaan isan tuqini kana nu agarsiisuun isaatu baay'ee gammannee jirra. Oduu akka durii ta'e oduu akka wayyaanii ta'e qaataa siibannee jirra nu immoo galatasaa waaqni haa ga'u. Ani baay'een gammadee mootummaa kanaaf suuqii amma arganne kana sitti hojjennee jijjiirama agarsiisuudhaaf waaqayyo achiin nu haa ga'u harka keenya nu haa ga'u. In gammannee jirra har'a baay'ee gammannee ani keessi koo baay'ee na dhukkubaa jira yeroo naasa'u yeroo duriitiin duratti reeboo waan tureyyuu dhugaadhaafoo ta'e amma immoo mootummaa keenya ammas warra hundi qixxeen ta'u garuu warra hafeefis ilaalee ammas akka nu ilaalu ijoolleenis waan jiraniif keessatti nu hubate gaara amma daka ga'utti hojjetanii nuyis wajjin hojjenne nageenya isaatis eegne nagaa isaaf haa kennu ammarree nagaa isaa haa kennu dhugaa dubbachuudhaafoo ta'e asiyyuu hin teenyu silaa banne silaa akka wayyaaniiti inni nu dhufe waa'ee gaadii nu buuse waaqa galannaa ga'uun jedhaani nagaa isaaf haa kennu. Ani duraan gaffaamnee qorqamnee qotee bulaan hin beekamu bakkee jiru hin beekamu amma immoo carraa kana argannee ifatti baanuun ani mangistiin keenya isaa galatuumu. Waaqni irree haa galatuumu nu mul'isuu isaati waaqa galannaa ga'u mootummaa keenyas galannaa ga'u hin jedha. Amma immoo hojjennee ijoollee keenyarree jijjiirree han baratu barsiisnee mootummaa keenyarree nama galateeffatu nu haa godhu hin jedha. Gammachuun kiyya daangaan qabu ibsuudhaan danda'u ammarree nurra haa bulchu.